Bulchiinsi magaalaa Finfinnee magaalaa miidhagduu fi jiruuf jireenya lammiilee isheef mijattuu taasisuuf hojjeteen bu'aa qabatamaa agarsiisuusaan beekamtii biyyoota addunyaarraa akka argatu ta'ee jira. Hojiin misoomaa magaalicha miidhagsuuf hojjetamanis namarratti kan xiyyeeffatanidha. Hojiin magaalicha miidhagsuu ammallee akkuma itti fufeetti jira. Pilaazaa fi daandiin lafa jalatti lafa deemtotaaf naannoo 4 kiiloo yookaan daalattiitti hojjetamaa jirus rakkoolee naannichatti mul'achaa turan gam hedduun kan furudha. Itti gaafatamtuun waajjira diizaayinii fi koonistirakshinii kutaa magaalaa Araadaa Amalawarq Asaffaa 4 kiilootti pilaazaan ijaaramaa jiru bakka bashannanaa ta'ee hawaasa magaalittiif akka tajaajilu taasifamee ijaaraa jiraachuu dubbatanii naannichaafis soona miidhaginaa dabalataa kennaa jedhaniiru. ፋውንቴንና ግሪነሪውን ኮምባይንድ በማድረግ ነው ዲዛይኑ የተሰራው። ፋውንቴኒ ፊ በከ መገሪሳ ኢሳ ወሊን ቅንዴሱን በኪቺ ዲዛይኒንሳ ከን ሆጀተሜ አኩማ አርጋ ጅርተን ናንቸ በከ ባዬ በሬዳ ta'ee jira. irraan akkuma argitan mukootni adda addaa jiru. jalaan immoo tiyaatira aanfii bifa fakkaachuu danda'uun lafa namoonni irra ta'anii bashannanan akkasiin hojjetamee jira jechuudha. Dabalataanis daandiin lafa jalatti lafa deemtotaaf ijaaramaa jiru namoota bakka adda addaatii dhufaniif sodaa balaa tiraafikaa malee akka ce'an taasisuun cinatti suuqotni achi keessatti ijaaramaa jiran yeroo xumuraman tajaajila adda addaa kan kennan ta'uu jechuun dubbataniiru. የትኛውም የማህበረሰብ ክፍል ከመኪና ጋር ሳይጨናነቅ kutaan hawaasaa kamiyyuu bakkeewwan adda addaa irraa gara 4 kiiloo yeroo dhufu konkolaataa waliin osoo wal hin dhiibin karaa lafa jalaa ce'uu danda'a jechuudha. Inni kun rakkoo kanaan dura namoonni asitti konkolaataa waliin wal dhiibaa daandii ce'uun balaa konkolaataa adda addaaf saaxilamaa turan hambisee jira. Inni kan biraan immoo yeroo daandii lafa jala ce'anitti tajaajila adda addaa argachuu bifa danda'aniin suuqotni hedduun ijaaramaa jiru. Kanaaf rakkoolee kana dura mul'achaa turan hedduu ni fura. kutaa magaalaa Araadaatti itti gaafatamaa waajjira ijaarsa sirna dimookiraasii obbo Tawdaaj Hayilamaariyaam suuqonni daandii lafa jalatti lafa deemtotaaf ba'ee keessatti ijaaramaa jiran fedhii hawaasaa guutuu fi hojii bulchiinsi magaalichaa xiyyeeffannoon hojjechaa jiru keessaa tokko yoo ta'u xumuramee tajaajila yeroo eegalus bu'aa gam hedduu qabaataa jedhaniiru. አንደርፓስ የተገነባበት ሁኔታ ነው ያለው። lafa jalatti akkasiin daandii namoonni keessa deemuun gara deemuu barbaadanitti akka ce'an agarsiisu ijaaramuun isaa waan addaati. Gama tokkoon suuqota 17 kan of keessaa qabu yoo ta'u gama kaaniin ammoo suuqota 29 of keessaa qaba. Waliigalaan ijaarsi kun fedhii hawaasaa guutuu bifa danda'uun ijaaramaa kan jirudha. Yeroo xumuramuttis gaafilee hawaas-dinagdee hedduu furuu ni danda'a. Pilaazaa 4 kiiloo dabalatee daandiin lafa deemtotaaf lafa jalatti ijaaramaa jirus sadarkaa xumuraarra ga'ee akka jiru AMN sagaleen dhalootaa taajjabee jira.